Ashama, akkam ooltan? Sagantaan keenya eegale. Kan har'aaf qixeessineen, Ministeerri ittisaa sochii waraanaa isaa ilaalchisee fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa akeekkachiisu, Finfinneetti daa'ima waggaa 10 waraabessaan fuulli isaa nyaatame. ጉዳቱ የደረሰው በቀኝ በኩል በፊት አካላቱ ላይ ነው። ከአይኑ Miidhaan kun kan qaqqabe fuula isaa karaa mirgaarra, ija isaarraa qabee. Hawaasa Booranaa hongeen miidhamanii fi deeggarsa argachaa jiran. Loon haga 60n qabaa, reegaa borii dhufin haga dhibbaaf wayii qabaa, loon immoo itti tokko dhabe. Odeessaalee gaggabaaboos dabalanneerraa saganticha Firaa'ol Balaa dhiyeessa. Haala yeroo raayyaa ittisaa Itoophiyaa ilaalchisee odeeffannoo hin mirkanoofne miidiyaalee hawaasaa irratti kanneen rabsan gocha isaaniirraa akka of qusatan ministeerri raayyaa ittisaa Itoophiyaa akeekkachiise. Eeliyaas Mulgeeta. Ministeerichi ibsa baaseen, dhiyeenya kana gama baha biyyattiin yaalii lootee galtoonni Alshabaab haleellaa raawwachuuf godhaniin barbadeeffamaniiru jechuun tokkummaa fi cimina humna ittisaa irra jiru ibseera. Kaaba Itoophiyaatti waraana humnoota Tigraay waliin ji'oota hedduuf gaggeeffameen wal qabatee ammoo gareen shororkeessaa TPLF dibbee waraanaa reebuutti jira jechuun himateera. Torban darbee kaasee ji'ootaaf dubbii ijoo kan ture dhimmi marii araaraa TPLF fi mootummaa federaalaa danqamaa akka jiruu fi waraanni akka haaraatti eegaluu fi dubbiin jedhu dhaga'amaa ture. Ministeerri raayyaa ittisaa Itoophiyaa ibsa isaa kanaan deeggartoonni TPLF maqa balleessii raayyaa ittisaa Itoophiyaatti jiru jedheera. Dhimmi teeknikaa marii diigameera. Raayyaan ittisaa humna isaa siqsaa jira. Raayyaan ittisaa meeshaa gurguddaan nu haleelaa jira. Caasaa isaa eegee ajaja kennameen haleellaan raawwatamaa jira yaadni jedhu miidiyaalee hawaasarra naanneeffamaa jira jedheera ibsi ministeerichaa. Miidiyaaleen biyya alaas akkasitti gabaasaa jiru jedhee, miidiyaaleen biyya keessaa gareenii fi fayyadamtoonni miidiyaalee hawaasaa himannaa diigaa ta'e kana wal harkaa fuudhanii hafarsaa akka jiran hubanneerra jedha. Haala qabatamaa waraanni biyyattii irra jiru akkuma amma dura barbaachisaa yeroo ta'etti ni ibsana jechuunis, namoonni odeeffannoo hin mirkanoofne waa'ee raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa qoodan gocha isaaniirraa akka of qusatan akeekkachiiseera. Beekanis ta'e osoo hin beekin gabaasa burjaajessaa barbaachisaa hin taanee fi kan isaan hin ilaallanne qaamoleen miidiyaa hawaasaa raabsaa jiran gocha isaaniirraa akka of qusatan cimsinee akeekkachiifna jedhe ibsichi. Waraana waliinii Itoophiyaa erga eegalee ji'oonni 20 ol lakkaawaman kana xumuruuf tattaaffii godhamuuf mootummaan Itoophiyaa garee marii irratti hirmaatu ijaaree qajeelfama marii araaraa kana ilaallatus qopheessuu ibseera. Akkuma mootummaa Itoophiyaa mariif qophiidha kan jedhu TPLF gamasaan marichi jaarsummaa Gamtaa Afrikaan gaggeeffamuun isaa akka san gammachiifne ibsa. Humnoonni Tigraay adda waraanaa garaagaraatiin raayyaan ittisaa Itoophiyaa haleellaa nurratti banee jedhanii yeroo himatan, mootummaan Itoophiyaa gamasaan himannichi marii nagaa irratti hirmaachuu jalaa miliquu fi himannaa sobaa dhiyaate jechuun fudhatama dhabsiiseera. Finfinneetti daa'imni ganna 10 miidhaa waraabessi irraan gaheen ija isaa dabalatee fuulli isaa walakkaa akkaan miidhamu maatii fi hakiimni isa yaalaa jiran BBCtti himan. Dhaggeeffattoota keenya, odeessi amma isinitti himaa jiru miira isin jeequu mala. Torbee darbee Kamisa gaafa 12 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaa guyyaa keessaa sa'aatii 9 irratti kutaa magaalaa Yakkaa iddoo Wandimmaamaachoch Jifaaraa jedhamuttidha daa'imni kun waraabessaan kan nyaatame. Abbaan daa'ima Sintaayyoo Girmaa jedhamu kanaa yeroo waraabessi ilma isaanii miidhe naannoorraa fagaatanii akka ture BBCtti himaniiru. የክረምት ትምህርት አስጀምሬው ነበረ። እስከ 6 ሰዓት እዛ ነው የሚቆየው። እንደውም Gaafa sana hojii barbaachan deemaa ture. Har'a fagaadheen deema gatiin ta'eef koottu wajjin deemnaa jennaan qormaata ijaan qabuuf hin deemuu naan jedhe. Barnoota gannaa isa galcheen ture. Qormaataa gaafa baatu hiriyoota kee wajjin na eegi. Gara bosonaan deeminii jedheen deeme. Booda gara naannoo sa'aatii 9 ilma kee waraabessi nyaateera. Koottuu jedhanii warri ollaanaa bilbilan. Haadha malee itti dhama'ee waan inni isa guddiseef baay'ee natti dhaga'ame. Jalqaba akkas ta'uusaa yeroon baru ofirrattan tarkaanfii fudhachuudhaaf jedheen, lubbuudhaan naa hafa taanaan garuu namni isa kunuunsuu hin jiru jedheen deebisee yaade. Kanaan duras waraabessi naannichatti daa'ima waggaa 6 miidhee ture. Hospitaala geessan illee irraa hafuu hin dandeenye. Bosonuma naannoo sanaa keessa riphee ijaa jiruuf. Ijoolleef dubartoota gaafa argu darbee darbee gadi ba'a. ልጅ እና እንዲህ ሌላ ሴትም ምንም እንደዛ ሲያይ በቃ ብቅ ይላል አልፎ አልፎ። Fuula mirgaa daa'ima kanaa irratti miidhaan jabaa gahus lubbuusaaf garuu kan yaaddessu miti jedhu. Daa'ima kanaaf hakiimota yaalii kennaa jiran keessaa tokko kan ta'anii fi hospitaala Alert Finfinneetti argamutti hakiima balaa atattamaa kan tahan Dooktar Biruuk Kabbada. ጉዳቱ የደረሰው በቀኝ በኩል በፊት አካላቱ ላይ ነው። ከአይኑ Miidhaan kun kan qaqqabe fuula isaa karaa mirgaarra ija isaarraa qabee lafeen afaanii fi fuula isaarra jiran hidhiinsaa maddii isaa hanga morma isaatti waraabessaan nyaatamee irra hin jiru. Iji isaa inni mirgaa hin jiru. Qaamni argansuusaa hojii isaanii sirriitti dalagaa hin jiran. Nuti qaama argansuusaa eeguuf jecha ujummoo namtolchee kallattiin gara sombasaa galchinee maashiniidhaan akka arganu taasisaa jirra. Daa'imarra balaan kamiyyuu yeroo ga'u miira namaa baay'ee jeeqa. Dabalataan biyya keenyatti wal'aansi fuula namaa deebisanii tolchuuf galteen gahaa gati hin jirreef waan danda'amu miti. Kanaaf yaaliin kennamuu fi ulfaataadha. Mucaa kana balaarra ga'eef gargaaruun baay'ee ulfaata. Aniyyuu hirriba rafuuf guyyaan itti natti ulfaate jira ture. Uumaan isa haa gargaaruun jedha. ለመተኛት ራሱ በጣም የሚከብድብኝ ቀናቶች ነበሩ እና ማለት እግዚአብሔር ይርዳው ነው የምለው። Odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Miseensi poolisii federaalaa waayila isaa dabeessa naan jedhe sababa jedhuu fi waayila dubartii biraa tokkos qawween ajjeese hidhaa umriin guutuun adabamuu ministeerri haqaa himeera. Gochaan kun bara 2012tti raawwate. Gareen lammiilee Keeniyaa sarbama bara koloniitiin mootummaa UK himachuu fi gareen kun dhaddacha mirga namoomaa Awurooppaa irrattidha himata kana kan banu. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Oduu keenya guyyaa kaleessan godina Booranaatti namoonni kumaatamatti lakkaa'amanii fi sababa hongeen hammaachuun qeerraa buqqaanii aanaa Dubluqitti qubatan isinitti himnee turre. Jiraattonni godinichaa 7,000tti siqan sababa qabeenyi harkaa dhumeef jecha aanaalee 5 dhiyoo jiran irraa dhiyeenya magaalaa Dubluqitti qubatanii jiraachuu gabaafneerra. Gama biraatiin lammiileen rakkoo hongee kun nu yaaddesseeraa jedhan kaka'umsa ofiin akkaawuntii baankii waliin banuun beessee walitti qabaa jiru. Dursa rakkoo jiru maal akka fakkaatu haa dhageenyu. Abbaa Taadholee Boruu dawoo buqqaatota magaalaa Dubluq dhiyootti argamu keessa jiru. Nam baqataa jirra. Wanni achi beeka gargaarsi guddaallee diriin hin jiru war tokko dhiyee kana jogoo nama 300 fi wayitii kenne haala akkamaa ciisa. Garaachaallee kaani akkamaa jira. Bisaallee argannu bisaallee dhabnee bisaanii garbira kaanii yaanii waa fudhatanii bisaallee dhabnee bisaanii namaatti bisaallee akka jaba jirra. Ammallee kagari baqatanii godaansanii kamorii waliin dhab kaan kagari haachitti hafee achiru jira suni homaa rimbaanii akkamaa ciisa. Ya qubate immoo sila baqa jettuu baatellee lafaalee sila asirreessa kaallee lafaalee garaallee sirreessinee fi kanaafuyyuu akkan jirra garaachilamee akka jajjaba jira waan warra saabaa wanti nama argachuu hin jirtu. Akka dhuunfaattu boni kun maal isinitti fideme? Ee kiyyaatti ani qaraayyuu nama hojjate horii sullee argate loon haga 60 qabaa. Reegaa boriin dhufin haga 100 wayii qabaa. Loon immoo cuftii obbaanii tokko dhabe loon haga qaba. Ijoollee barsiisaa ijoollee gara ijoollee 5 barsiisuu jira. Amma waan barsiisuu illee hin qabu eegaachuun taa'u jiru malee reentaallee beeka garaachi namaa nyaata waan hafeellee cufaa dhabee horii akkasii irraa fixennaa namna filataa dhabee beeka achii galama. Geessi umrii 57 aanaadhaas jiraatan Abba Gurroo Jirmoo umrii isaanii keessatti bona hammaataa akkasii arginee hin beeknu jechuun sababa loon qaban dhabaniif ilma isaanii mana barnootaatti ergan barsiisuuf rakkachaa akka jiran nutti himan. Haalli kee jira hammaataa. Hongeen waggaa hedduu nur turee jira. Hongee waggaa hedduu nur jiru horii miidhamee uummatni horii dhabee hiyyoommatee jira. Eegi roobii oolee gara waggaa 3 roobii agayyaa ka jiraatu ganni ha jiraatu hanqatee ture guutummaa haa oolee wanni roob jedham dhabame amma gara waggaa 3 sun deemaa jira beeki. Anuu akka dhuunfaa kiyyaatti wanni wal fakkaataadha. Loon duri gara loon 60 haa qabu dhabee yabbiyyee gara 4 na bir jira. Yabbiyyeen kaanii kulleen harka namaatiin jiraata. Gaari biraan qabu reedii qoto qabaa reetaallee nyaatee fixee jira. Kanaafi ijoollee baay'ee maatii barsiisaa jira. Kaan barsiisu haa durii horii qaba jedheetiin. Barumsi keenya gachii haga ammaa karaa Embuu kan jirullee hin jira, sullee barsiifachuu dadhabee harkinaan qatee hafee jira. Keenyaatti asillee waggaa 8 baratee fixee, ammallee deebi'ee Solooloo waggaa barumsa kutaa 5 jalqabee achirra 8 fixee, form 1, form 3 dabree amma achi barataa jira. Amma kan barataa jiru alleen qarbii dandeettii horii waan qabuu fi barumsa adda suni jira yaalchisaa jedhee, amma form 3 jennaan amma baay'ee baasilleen achi armamaatiin kophananiiti, isallee baasiin hin barbaaddi. Armaa fi godeenyum jirullee mooyalfa kakadhataa kanaanan form 3 dhaqqabsiisee, duuba itti fufuu dadhabee amma jeeqamaa jira mataa kiyyattu. Amma beeki, aniin yoo mootummaan yaalii godhee si gargaar malee gar moonaa uumaa hin jiranii jedhee isallee itti jira. Rakkoon hongee hawaasa Booranaarra dhaqqabsiisaa jiru dhageenye. Rakkoo hamaa boonni qaqqabsiise irraa hawaasa dandamachiisuuf yaaliiwwan taasifaman keessaa tattaaffiin gama miidiyaa hawaasummaan godhamaa jiru isa tokko. Hayyuun aadaa Booranaa Abjaatanii Didaa kanneen qarqaarsa walitti qabamu qindeessaa jiran keessaa tokkodha. Waayilakoo Eeliyaasitu dubbise. Yeroo ammaa kana hongeen horii bira dabarteetiin nam miidhuu jirti. Namni gargaarsi gahaa barbaadu baay'ee baay'ee heddatee jira. Maan jennaan, namni horii qabu horiin itti huqqatee akka hin jiru, namni horii qabuuf namni horii hin qabne illee Booranarra namni gargaarsi hin gaafanne hin jiru. Walirra wanni qabaatuuti malee. Haa ta'uti immoo namni jaarrotii fa'aan, ijoolleen aadaaf abbaa hin qabne, warri garmalee remote area jiru isaati ammaan tana nam garmalee gaafii eeggaleetti jira. Kadu'eelleen hedduu hin himamaa, immoo kaduu dabree jira, ka jiru akkamiin dhaqqabnu waan jedhaatiin sochiin kun jalqaban. Yaadi kun ka'uu jenneetiin akkaawuntii sana akkasii hin banne, yoo akkaawuntii sun hin banne ammaan tana qarshiin akka sagalaa jirti. Har'a bare hongeen ammaan kan jalqab jechuun waggaa irraa itti fufuu dandeessu. Bokkaan roobee hagayya kan fuul keen dura kun indicatorootii gargaraa tagama aadaatiin jirtuuf tagama meteorology biyyoolessaatiin jirtulleen bokkaa hagayyan xiqqeessiti. Ammuma uummatii adoo ji'a haaressi waggaa haaraa kan jala hin qabinu ammaan tana gaafii eeggalee jira. Roobii hagayya kan fuuldura hin jiru, jiraatullee xiqqaa xiqqaan sun immoo uummata akkan miidhamu kan dandamachiisuu hin danda'u. Fuulduraaf ammoo ammallee roobii gannaa achi fagoo jira. Jidheeraaf uummati ammaan tan rakkoo eeggaluu danda'a. Namni jidheeraaf rakkoo fuuldura eegatti suni yoo guyyaa tokko dhaqanii kiiloo 4, kiiloo 5 akkan dur buusanii gad deebi'an, wanti kaan namni hin dhoortu waan guyyaa tokko taati. Yommuu hammi dandeenyutti uummata rakkata akkasii, uummata qaamni miidhamaa ta'eefu qabeenyi hin qabu akkasii rakkata walitti qabnee, uummata akkasii walitti qabamne suni hagani caalaa itti fudhannee, risk fudhannee, humnaan magaalaatti gadi finnee bakka tokkotti wanni goonee tolchinaa jechaa jirra. Bal'inaan makiina faanii aanaa tokko deemanii ollaa Boorana dhufanii itti raabsuu qofa don ta'inu, nama ammaan tan akka dura jiru walitti finnee, nam 10 taanaan, nam 20 taanaan irratti deeggarsallee gaafachaa du'uu dhoorree, har'a irraa boriitti hiikuu waan tokko, namni silaa har'a nyaata dhabee qoonqoo nafaan goddeetiin ardu, harmi irra iji tokko yoo umriin isaa dheerattee fi umriin iji tokko waan xiqqoo waan ta'iniif kan hojjanneeti waan akkasii yaadaa jirra jechuudha. Dargaggoo Roobaa Liibanis koree kana keessa jira. Haga ammaatti wanni waadaa wanti gar waadaan akka malee guddaa namni galchinillee hedduu, wanni amma nu harka qabnu akkaawuntii nu seene 289,000 wayi akkas. Karoori keenya haga ammaatti deemuma jirraa, deem xiqqoo deemuu feenaa, birrii miliyoona 1 2 deemuu feenaa, xiqqoo ruukessinee yookiin nu guddatu haani waan guddoo tokko yookaan uummata goonaa inni karoora akkasii qabna, xiqqoo ammaaf torbee lamaan tokko durumaaf deemna. Wanni nu bituu barbaannu ammoo nyaata namaas waan akka zayitii faa, oom namni nyaatu, oom gartee ittiin halkan tokko namni garaacha bulu faa, oom akkasii bituu barbaanna. Baha Afriikaatti walitti fufinsaan bokkaan waqtii eegamutti roobuu dhabuun horii miiliyoonaan lakkaa'aman kan obbaasennaa ta'u sadarkaa lubbuu namaaf yaaddessurra gaheera. Kan har'aaf qixeeffannee xumurree, booru walitti.